Dhaggeeffattootteen oduuteen jalqabaanii mariin mootummaa Itoophiyaa fi finciltoota Tigraay jidduu taasifamu itti fufee jira jetti taantuun UN Secretary General Amina Mohammed. Dhiyeen kana naannolee waraanii keessa geeggeeffame Tigraay, Amaaraa fi Affaar daawwatanii akkuma deebi'an Finfinneetti ibsa kennaniin aangaa'onni mootummaa federaalaa fi TPLF waliin dubbachuu himte Aminaan. Gaggeessitoonni Afrikaa mootummaa Itoophiyaa fi gaggeessitoota biroo waliin dubbachuu itti fufaniiru. Anis har'a dirreerran ture. Ergamaan addaa Gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjoo har'a Affaar, kaleessa immoo Tigraay turan. Eeyyen, kanaaf mariin itti fufeera. Walgaarreeffannaan ji'oota muraasaan dura ture amma gadi bu'eera. Amma dhugaadhuma sadarkaa fooyya'aarra jirra. Dhimma marii biyyoolessaa fi nagaa buusuu irratti waliin dubbachuun cimee itti fufee jira. The national dialogue itself and the way to peace. Oduu biraatiin, manni murtii waliigal federaalaa har'aa galmee Kolonel Gammachuu Ayyaanaa facufuu abukattoon isaanii mirkaneessan. Asiin dura manni murtii olaanaa federaalaa bilis jedhee gadhiisee adoo gadi hin dhiifamin haaf, amma ammoo qaamni si hin beenuu jechuun adoo gadi hin dhiifamin galmeen isa cufama. Kun waan takka hin dhaga'im ka jedhu abukattoon isaanii keessa tokko ta'e obbo Tuulii Baay'isaa oolmaarraa akkanaan hima. Manni murtii sila warra seeraan isaanii dheeratti tarkaanfii fudhatee jalallee gallachiisoo osoo qabu, kana osoo hin godhin galmee cufee jira, falmii itti fufuu hin dandeenyu dhufa. Abbaan alangaa immoo maaliif akka isaan hidhaman qoratee gabaasa naaf dhiyeessu jedhe. Abbaan alangaa ofii isaatii hidhee jira. Namuma hidheen qoradhu naa dhiyeessu jechuun waan na bu'aa qabu miti. Haa ta'u garuu galmee cufamee jira. Irraa jarri hin gallakkifamne manuma hidhaa deebi'an jechuudha nama sadiidha. Namoonni hedduun gara miidiyaa hawaasaa kan irratti suura isaa maxxansanii Kolonel Gammachuun gadhiifamee jedhanii, kun sobaa jechuu. Kijiba, waan akkasii dadhabne bara namni mana murtii dhufee ilaaluun sodaata. Oduu lafa uummanni kun fuudhee gadi wannu kana barreessu nu galuu dide, hin kijibanii. Nuyi ganaa ofii keenya achi oollee baane maaltu dhalate jennee deemnee dhannee mana hidhaa gaafannee, amallee Kolonel Gammachuu daqiiqaa 30 dura inni ilaallee jira, mana hidhaa jira, wanta akkasii illee hin jiru. Mani murtii akkamiin ree galmee isaa cuuf ka'is gadi hin dhiisin? Dogoggoraan jedhe bari manni murtii galmee cufuun, akka keenyatti nuti hin fudhanne sana, nutti hin tolle, cufanii jiranii. Yeroo yaa daanyaan jedhe maal gootaa miti, waan nama himuufillee nama hubachiisuufillee nama. Kun beekamaa, asiin dura mani murtii takka galmee cufe kan namni kun bilis ta'ee gadi hin dhiifamin. Takkumayyuu ani waggaa 20 hojjedheera ogummaa seeraatiin, takka abbaa seeraa, takka bukaatoo ta'ee, takka barsiisaa ta'ee. Illee mudatee beeku takka jedhillee kana siin ayyamu. Ammoo maal jettanii, guyyaa guyyaadhaan waan haaraa barachuu jirra. Amma akka bukatoo isaanii maal ta'uuf deemtan? Tarkaanfiin itti aanu maali? Akki eegnetti akki manni murtii godhe gargar waan ta'eef, mee boordeemnee maamiltoota keenya wajjin tasgabboonnee waliyyannaa yookaan immoo adeemsa biraa deemnaa kan jedhu mari'achaa jiru. Manni murtii eenyutu akka sidhee hin beennuu jedhanii, kunin waan jiramoo? Eeyyee, waan abbaa hidhee hin beennu, manni murtii nuti mootummaatti hidhe jechuu hin dandeenyu jedhan ofiisuma isaaniiti. Garuu kan hidhe mootummaadha. Kana qulqulleessu silaa gahee mana murtii ture. Abbaan alangaa warra Oromiyaatti hidhe jedha. Garuu immoo qabatamaan kan hidhee jiru immoo poolisii federaalaati. Am galmeen cufam ka isaa qof moo ka Abdii Raggaasaa faalleen kanuma? Maal, Abdii Raggaasaa bilisa ta'ee ta'a bariitti, to'annoo kan deemsa iyyuu hin qabu, inni erga bilisa jedhamee. Ayyee, ulfaadhu obbo Tuulii. Fayyaa ta'e, nagaan. Dhaggeeffattooteen, dhaamotu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa. Jalqabaanii, Yuunivarsiitiin Finfinnee afaan Swahilii barsiisuuf akka jiru beeksise. Afaan Swahilii biyyoota Afrikaa Bahaa keessatti bal'inaan kan dubbatamu yoo ta'u, Gamtaan Afrikaa afaan hojii isaa keessa akka ta'u murteessee jira. Mootummaan Ameerikaa biyya Soomaaliyaatti deemokiraasii dhugoomsuu keessatti aangaa'ota gufuu ta'anirraa jettu irratti qoqqobbii viizaa kaa'uu akka jirtu beeksifte. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antooni Blinken qoqqobbiin kun geggeessitoota warra mormitoota irratti humna fayyadamuun dhiibbaa taasisan irratti kan raawwatu jedha. Soomaaliyaatti filannoon yeroo itti geggeeffamuu qabu erga dabree waggaan caalee jira. Badhaasa Noobeelii nagaa kan injifatte Malaala Yusufzaayin barattoota Indiyaa hijaaba uffatanii daree galuun mirkeen jedhanii falman akka deeggartuu himte. Barattoonni kunneen torbaanotaaf falmiitti kan jiran yoo ta'u, hijaabaaf jecha kooleejii irraa dhorkamuun isaanii waan nam naasisuu jetti Malaalaan. Waldhabdeen uumam kanaan kutaa bulchiinsaa keessatti babal'achuun walitti bu'iinsi amantaa uumamee jira. Kan irra kan ka'e manneen barnootaa guyyoota 3f cufamanii jiran. Koolombiyaatti roob cimaan booda sigig lafa uumameen yoo xiqqaate namoonni 11 lubbuu dhabuu himan. Balaa uumame kanaanii manneen jireenyaa hedduun barbadaanii, namoonni 35 ammoo miidhamanii wallaansa argachaa jiran. Lakkoofsi namoota du'anii dabalaa deemuu danda'a yaaddoo jedhuu jira. Naannoo Amaaraa godin Kib Gondariitti hidhattoonni haleellaa man hidhaa godinicha jiran irratti raawwataniin hidhamtoota 139 miliqsanii meeshaa waraanaa saamuu odeeffan. Haleellaa kan hordofee man hidhaa aanicha keessa jiru sirreeffamtoonni seeraa miliqfamuu fi saamichi raawwatamuu bulchaan itaana godinichaa Xilaa'uun Dajanee BBCtti hime. ከመቄት ከሰሜን ወሎ ወረዳ መቄት Aanaa Maqeet godina Walloo Kaabaa akkasumas Gondar Kibbaa keessaa bahanii yeroo ta'eef leenjii idileen alaa ta'e fudhataa akka turanidha. Gondar Kaabaa Nifaas Maawucaa halkan keessaa sa'aatii 8tti Siinoo Tiraakii fi FSRtiin fe'amanii seenuudhaan buufata Laaygaayintii fi waajjiraalee poolisii magaalaa Nifaas Maawucaa cabsanii hidhamtoonni 139 akka gadhiifaman taasisaniiru. Meeshaalees saamanii poolisoota sadiis madeessaniiru. Jarri kun gocha badii isaanii kana babal'isuuf yaalanis, opereeshinii waraanaa waloo milishaa fi humna addaa, miseensota Faannoo jaalala biyyaa qabanii fi olaantummaan seeraa akka kabajamu barbaadan waliin tumsuun gaggeeffameen diinni kun kaan dhabamsiifamanii, kaan ammoo harka akka kennatan taasifameera. Amma 16 ka ta'an ajjeefamanii, 21 ka ta'an ammoo nagaan akka harka kennatanii fi booji'aman taasifameera. Hidhamtoota seeraan ala akka gadhiifaman taasifaman keessaas 65 ol ka ta'an akka mana hidhaatti deebi'an taasifameera. Humni waloo kun garee kana keessaa miliqanii warra hafan adamsee funaanaa jira. Kaayyoon isaanii saamicha, nageenya booressuu fi hokkora uumuudha. Diinni kana yaade osoo hin milkaa'iniif to'atameera. Amma haalli jiru tasgabbaa'eera. ዞናችን ሰላም ባለበት ሁኔታ ላይ እንዳለ ሆኖ Koomishinariin Koomishinii Poolisii Amaaraa Takollaa Ayifokiru eenyummaa hidhattoota leellaa kan raawwatanii ilaalchisee yoo dubbatu, gochicha kan raawwatan Fannoo adoo hin taane garee gurmaa'ee maqaa Fannootiin daldaluu jedhu. በቃ የታጠቁ አካባቢ ከተለያየ ቦታ Dargaggoonni hidhatan bakkeewwan garaagaraa akka Walloo Kibbaa, Laallibalaa, Laastaa akkasumas Gondor Kibbaa keessaa babbahan Faannoodha jedhan kana raawwataniiru. Wanti ta'e garuu Faannoo kan bakka bu'u miti. Mana hidhaa irratti dhukaasa wal irratti banuun hidhamtoonni akka bahan taasisaniiru. Lammaffaa immoo buufataawwan milishaa fi poolisiitti seenuun kuusaa meeshaaleetti cabsuun saamaniiru. Warri kana raawwatan kun Faannoo osoo hin taane nuti Faannoodha warra jedhanidha. እነኚህ ፋኖ ሳይሆኑ ፋኖ ነን የሚሉ ናቸው። Xumuraanii Itoophiyaa keessatti dhimmoota biyyaalessaa fi tokkummaa biyyaalessummaa irratti mariin biyyaalessaa akka gaggeeffamu koomishinii hundeessuun ifoomee jira. Dhiyeen kana manni maree bakka bu'oota uummataa namoota kaadhimaman 42 keessaa namoota 11 filatee ture. Manni maree kun yookiin mareen kun qaamuun dirmaachisee gaggeeffamuu qabaa yaada jedhu paartiileen hedduun ibsaa turan. Haa ta'u malee, Addi Bilisummaa Oromoo hagammaa waamichi hin argannee jedhu dubbii himaan isaanii Lammii Gammachuu. Waanuma marii kanaayyuu an amma akka jaarmiyaatti waan beeknu hin qabnu. Waan hubatamuu qabu, akka jaarmiyaatti mariin kun tariitii mariima ofii isaanii godhataa jiran ta'uu danda'a. Kun immoo jaarmiyaan tokko of danda'ee godhachuu danda'a. Marii mootummaan ofiin godhatu ofiif godhataa jiru ta'uu danda'a. Kana keessa waan an beeku hin qabu, detailii isaa waan an ta'eef. Mariin siyaasaa akka barbaachisu ni amanna. Garuu waan marii hamma ta'ee koomishinii hamma filamee jedhu kanarraatii waan quba qabnu hin qabnu jechuudha. Yoo waamichi isinii taasifamuu baatellee, waan amma mootummaan gochaa jiru, adeemsa marii biyyoolessaa amma mootummaan qopheessaa jiru kanarratti yaada akkamii qabdu isin? Dhaabumti keenya hoogganoonni isaanii haala akkamii keessa jiru, maal keessa inni jiru jedhu ifaadha, uummanni Oromoo kan beekudha. Kanaafuu armaan dura inumaayyuu mariin siyaasaa haa ta'u jedhee kan irratti hojjetaa turee fi waamicha godhaa kan ture Adda Bilisummaa Oromoo fi dhaabbilee fakkeenyaaf akka Koongireesii Federaalistii Oromoo fa'aa ture. Kanaaf waan haaraa waan nu ajaa'ibu miti, garuu dura waan hojjechuu qabnuuf dubbachuu qabnu dubbanneerraa, kanuma jechuudha. Addi Bilisummaa Oromoo uummata Oromootaan bakka bu'ee ka jedhe marii biyya kana keessatti ta'urraa qooda fudhachuu dhabuun keessanii miidhaa akkamii qaba? Mariin haala qabaa, akka qabaa. Muuxannoo biyya eessaa keessattuu mariin ulaagaadha qaba. Ulaagaa isa kamiin akka mariin kun gaggeeffamaa jirus maricharraatii gadi fageessinee waan hin beekneef irratti dubbachuun ni ulfaata. Garuu uummata Oromoo bakka bu'uu irratti miidhaa tasa ni qabaata jennee yaadnu. Maaliif waan inni amma miidhamaa jiru kanaan olitti waan uummata Oromootti dhufu hin jiru, kan kaleessaa sanarraa waan addaa waan ammatti amma inni jiruuti beela uumamaa namtolchee ta'e jedhamee immoo uummata Oromoo beelessuu irratti, uummata Oromoo immoo akka baalaa harcaasaadha jira sirni kun. Akka baalaa guyyuu uummanni Oromoo, abbootiin duudhaa fi eenyummaa Oromoo qabatanii ta'an, fakkeenyaaf abbootiin gadaa Karrayyuu dabalatee, bakkoota adda addaatti uummata Oromoo dhumaati jira. Uummata nuti anarra kun aniin kun qabsaa nan qabsaa'aaf jedhullee dabalatee uummanni Oromoo akka baalaatti guyyuu harca'aa jira. Kanaafuu addatti waan haaraa dabalu waan qabu natti fakkaatu. Tole, galatoom. Durtaan Koongireesii Federaalawaa Oromoo Profeesar Maraara Guddinaan adeemsi marii biyyaalessaa kun ka'umsirra rakkoo qabaa jedha. Namoota miseensa komishinii araaraa keessa filataman irra kaasus la ta'uu qabaa ka jedhu akkanaan ibsa. Namoota sana ta'uu dhiisuu miti. Namoonni sun akkamitti dhufanii, akkamitti deemuu danda'u, eenyu garee maaltu isaan fide, akkamitti dhufanii maal gochuu danda'u, garee achuurraa kan adda ta'e garuu paartiitti dhufee waan akkasii hojjete. Akkuma akka aadaa biyya keenyaatti immoo jaarsummaa garee lachuun lakkaawwata. Amma gareedhuma tokkotu jaarsa lakkaawwatee koottaatti itti qooda fudhadhaa. Aadaan keessa guddadhetti garee lachuutu lakkaawwata jaarsa jiddu galeessatti. Jiddu galeessatti waan bade natti fakkaataa jechuudha. Waan lama gurguddaadha. Tokko hunda hammachuutti jiraadha. Amma garee tokko duwwaadha kan amma deemsisaa jiru. Lammaffaa immoo bilisa ta'ee ijaaramuutu irra jiraata. Akka malaallutti kan duras wanta akkasii biyya kana keessa yeroo baay'ee ture. Rakkoo biyya kanaa waan kunutti fakkaatu akka amma deemaa jirutti. Kophaa keessanitti hin deemina. Rakkoon biyya kanaa bal'aadha. Isa jedhu lafa keenya gaafannee amma onatti nun deebifne. Rakkoo biyya kanaa barii warri qeesii fi warri sheekii fi warri jaarsolii biyyaa fi warri abbaa gadaa jedhamanii fi warri beekaa biyya kanaa jedhamanii fi warri faranjii fi dadhabeetu taa'aa jira si galee. Rakkichi rakkoo guddaa, rakkoo bal'aadha. Rakkoo waggaa 50 wajjin deemaa turedha. Hoosa duriilleetiif. Hin furamuu jechaa jira. Furamuu waan utuma lafaayyuu kaane badee siin jechaa jira. Nuti waan karaa kana waan jiru isuma dur qabannee deemnee, wanti kun hunda hammachuutu irra jira. Wanti kun bilisa ta'uutu irra jira. Karaa kanaa wanti qabnu qaama bilisa ta'e, qaama hunda immoo hammachiisu ta'uutu irra jira. Isa jedhu qabannee itti fufna. Amma dandeenye karaa nagaa qabsoo keenya itti fufnee filannaa biraan qabnu. Amma akka amma jirru kanatti waan fudhannu hin qabnu. Barreessinee muummicha ministeeraa waajjira isaattis galchineerra, paarlaamaa biyya kanaattis galchineerra, karaan amma deemamaa jiru hin baasu. Hunda sammachaa hin jiru. Garee bilisa ta'es miti. Karaa kanatti deemuun rakkoo biyya kanaa hiikuu hin danda'u. Isa jedhu barreessinee lafa keenyee galchineerra, eeggachaa jirra. Gaafa nuu deebi'ee yookiin immoo nuu deebisuu dhiisanii gaafa gar tokkotti deemanii ilaallee waan gochuu dandeenyu irratti mari'anna. Ammaaf garuu wanti rakkoo biyya kanaa hiiku dhufaa jira, lafaa ka'aa jira, ijaaramaa jira waan jedhu hin qabnu nuti. Biraatiin Senegool taphattoota waancaa Afrikaa biisaniif argamsiisaniif mataatti doola Ameerikaa 87,000 fi laf kenniteef. Lafti ka kennamee fi magaal guddoo biyyattii Dakarii fi dhaattuu magaalichaa. Dhageeffattootteen, sagantaan irraa ganumaa nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgal kanaa dhukkubii hiyyeessaa madaa bineensaa. Hiikan isa maani? Comment keessan nu beeksisa. Sagantaa kan ka qophees Biraanuu Gammachuu, gam teknikaatiin Deevis Masaaruu, keessaniif dhiyees an Asli Galgalooti. Ag borisaatti akkana nagawa akee bulaa, oraa bulaa, deebana hangafamaan dhan bulaa.